Wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf. Usuu daaddaa jawaar ta'uu dhabaatee laayiviin samoona darbaa jiru kun wallaahi taa'ee hin laalu. Gurri nu iyye dibbeen gurraa nu duude. Dhiifama naa godhaa obboleeyyan tiyya. Sheer godhaatii ijoollee Awurooppaa biraan naa gaya warroota amma daaddaan jawween kitaaba biratti eebbisiisaa jiru kana biraan. Yaada kiyyaa jechuudha yaadachiisa. Tokkoffaa namni mana tokko ijaaru citaa waliin saamu warroonni achi teettanii fooloodhaaf yookaan laayikiidhaaf jettanii yookaan viyuu manaatiif jettanii laayivii karaa tiktookiitiif feesbuuk hin seentan osoo dhiiftanii kitaabni kun kitaaba xiiqiiti kitaaba morkaati kitaaba goraati kitaaba diinni gubbaa laalee keessa sodaate kitaaba firri gubbaa laalee keessa isaatitti dubbisuudhaaf hawwe waan ta'eef karaa feesbuukii adda jawaariitiin laayivii naa darbu osoo dhiiftanii hedduu natti tola viyuu bareedaan. Lammaffaa qulqullina kaameraatii fi qulqullina sagalee barbaannaa. Wuuy gurri nu Wallaahi dhugaa dubbata. Maal ariifiidha? Yookaan achi buta yookaan as buta irraa siqa. San keessaa hin wacanii hin wacanii. Ijoollee waggaa meeqaati sila ijoolleen Awurooppaa keessa jirtu tun waggaa 15 moo 14 moo 13? Uff. Nama warra warra Awurooppaatiin Wallaahi jawaari maan ta'eef malee wallaahi warra jawaari maan warra ta'eef malee Awurooppaatiin daqiiqaa waan takka jedheef jala seeneen dhageeffadhu. No miti akkasii Daqiiqaa miti. takka. Namni asitti faamilii ta'ee ijoollee qabaa inni iyyuu dabarseera bara. Yeroo ijoolleedhaaf jettanii manatti haftan abbaa warraatiif haadha manaa waan taataniif haati manaa sababa ijoollee manatti hafuu dandeessi jedhe. An kana ijoolleen dhuftee asitti iyyuun anaaf normaal ana miidhuun an cinqu jedhe. Ijoollee keessan qabadhaati. Ijoollee bar isaaf noormaalidha jawaariif noormaalidha. Nuti sagalee isaa tana dhagahuu feena nuti. Sagalee isaa tana tan gizee achii dubbate onnee teenna tan waa nutti hortu tan onnee teenna tana bakka teennu tana hamilee nutti hortu. Wayyaa isinii brother akkam jirtu? Sagalee isaa tana dhagahuu feena nuti. Nam hunda dhaga'uu fedha wallaahi waan ofii namni hundi isaa dhaga'uu barbaada. Yaa waan akka carraa ta'e Ammas achi taa'ee hundinuyyuu laayivii dabarsaa hundinuyyuu kaameraa akkana goggodhaa rakkanne rakkanne kalaas ijaan argaa jira maal godhuu laayivii waraaba. Nama nama achi hin dhayine ka fakkeenyaaf akka keessanii ka akka ijoollee biyyoota arabaa jirtu maaliin maaliin daawwata? Hay maal feesbuukii Jawar Muhammadiitiin namni hin daawwatamaa? Nama Osoo namni achi taa'ee namni saamuu baateetiin nama jedhe hin wallahi qabnetu jira. feesbuukii Jawar Muhammadiitiin Feesbuukuma viyuu Jawar bareedaan Muhammad darba. kanayyuu nama hin qabnetu jira bara lubbuu maal taate namni hin qabne Maaliif? baay'ee. Yoo fooloo gootee siin dhufin Sirri hin goone wallaahi sirri hin goone wallaahi tasuma natti hin tolle. Wala ka dheengadda jaarmanii irraa qabee tasuma natti hin tolle ka jaarmanii sun illee dheengadda kaameramaaniin inshaallah hin iyyu kopha innumma ka mee biraa hafee keessan ka ka keessan keessan jaarmanii sun keessan kaameramaaniin ka ofirra kaayiroo nu laallama yoomi keessan ka kaayiroo kaayiroo dhufuudha. Ka jaarmaanii kaameramaanii nu gura nu duuchee kaameramaaniin ka amma kaleessa Neezerlaandiitiif kaadha wannoodha Faransaay idda hin dubbatu iyyuu. Ka dheengadda sa'aati natti fakkaata sun kaameramaaniin sun gura nu duuchee bar. Bismillahirrahmanirrahiim. Barar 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 jedha kaameraa harka qabate. Namni mara yeroo sana miira keessa waan jiruuf of to'achuu danda'u. Deebiitiin ammoo tunuu namni bakka yeroo laayivii seenullee bakka an jirame nama kana akkamittiin kara uummataa fidaa karaa jechuun karaa karamiin uummata agarsiisa namayyuu Yoo sanii miti kaa amma laali kaa maal laaluu qaba tokkoffaa eega kaameraa qabatee jiraate koomentiin barraayaa jira koomentii ilaaluu qaba. Namni sagalee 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 jedha namni. Oromootti Koomentii ilaaluu ongaan sanii miti ongaan sanii miti ajandaa iyyuu soyitee ka waan posottu soqattootiin jawaari dhufee qaama sibiri jiru viidiyoo waraabbattata. No jechuun namni laale sagalee sagalee jedha namni sagalee dhagahuu barbaada. Lammaffaa taree deebi'ee kaameraa zum godhe yookaan ammoo kaameraa zum godhe funyaan jawaarii irra baasee akka waan kophaa ofii taa'ee haasa'aa jiru kanatti kaameraa zum godhe jawaarii malee wannoo wanni biraa hin mul'atu. Uff. Wallaahi. Ilmi nama akka akka barbaadanitti ilmi namaa nama yaadatti hin qajeelu beekte. No sanii miti laaluu qaban kabarra jechuun natti eegana uummataaf dabarsaa jiraatte feelingii uummataa jala sanitti laaluu qabda maal akka godhamaa waan maal akka godhaa jiru Amma laaluu qabda. kaameraa sirrii Amma bifa amma eessa UK guyyaa kam deema? Ani ka gaafa UK kaameramaaniidhaaf anuu mallaqa hin kanfala ani. Kaameramaanii nama seeraan kaameraa waraabuu beeku ajajaa fi wallaahi mallaqa nan kanfalaa fi anuyyuu. Kaameramaanii maal hin qabu duratti kaameramaaniin tokko kan keetiin jira. Kaameramaanii wallaahi hin kanfalaa fi anuyyuu ijoollee UK maqaa nu nyaatinaa isin ammoo. No, anillee yoo itti godhi kaameraamaanii qaxari naan jette nan qaxara hin jira. Ijoollee baay'ee jira. Kitaabni kitaaba xiiqiiti. Kitaaba morkaa, kitaaba diinni gubbaa laaleetiin gubatee, kitaaba firri gubbaa laalee gammadee keessa arguudhaan muddamee ammas shirri itti xaxame jechuudha. Kanaafuu wannoo isaa akka kwaalitii isaa eeguu barbaachisa. Akkam. Aaree wallaahi dheengadda silaa ka jaarmanii san fa'a auzu billaahi. Kaleessa ka wannoo Jarmanii waca sirrii qaba. Marara yoo qabu ka Jarmaniiti. Kan Neezerlaandi naamusi isaaniillee bareeda. Yaa'u kaameratu waraabee malee naamusi isaanii hanga. Maal kan Neezerlaandii kaameraan maal inni rabbi jedhaati inshaallah. Ka guyyaa takkaayyuu nuukii hayyuu qabatee hin jiru kaameraa maaliin Neezerlaandii sun faati. Guyyama takka waan nuukii hayyuu harkaan qabate hin fakkaatu. Keer inshaallah. Anuu iyyuu gaafa silkii osoo hin qabatin biyyaa bahe kana caala kaameraa qabu beeka wallaahi. Rabbi. Barriin tola tola barri waa tola. Kahadhaa akkaataan namni itti taa'e maashaallah bareeda akkaataan tartiiba namaa bareeda. Galmillee ajaa'iba galmillee ajaa'iba. Kaameraan waraabame bar kallattii ka jawaar irratti yoo ilaalte ka jawaar irratti ariifidha. Ka jawaar irratti ilaalee baran ka jawaar irra ilaalee baran as keessatti eenyu namni akka jara gara tiktookii as hin dhufne yan ka jawaar irra ilaalee karaa jawaariitiin achiin sheer godhee ilaalee. Ka jawaar ariifidha malee moo ka jawaar maal ta'e? Ka jawaar ariifidha sagaleen hin jiru sagalee yookaan zuum godhanii yookaan sagaleen hin jiru. Naan liqimfamne abboo wallaahi. Bakka amma haa dhufu biyya keessan qaama kee qaama ijaan laaltanii biyya keessan illee akka dhufu inshaallah. Gaafa kaayiroo dhufe anatu qaba kaameraa osoo dhufe maal qaba anatu kaameraa maali anatu qaba. Itoophiyaan silaa soonni kaayiroo dhufe kan wal lola qabu kan Itoophiyaa fi Gibsi illee walitti araaramsa hoo isa. Waan araaramti Itoophiyaadha wannoon araaramtu. Nama siikee wannaa keenyatti wannaa godhatu. Wannoo dhaqa yoo dhaqellee UK dhaqa. Biyyittii haftee hin jirtu deeta biraa Noorwee wannoo taate malee UK biyya. Taataan Noorwee Oromoon hin jirani garuu Swiidinii fi Noorwee hin beeku. Fiixee na fakkaate daddafee daddafee deeme akkam. Ma garaagarummaan mana Neezerlaandii bar halkanuma takka garaagarummaan takka hin qabu guyyaa walitti aaneeti. 28 29 gole. Farasaa. Kaan xiqqoo riftii qaba. Ameerikaa irraa inshaallah akka sagalee bareedaan nu dabarsu abdii qabna. Ilaalame isaanillee ka Ameerikaa kaateetti maallee ka UK sila kaameraamanii hin soqattamoo asii soqe. Eh? Ka UK kaameraamanii hin soqattamoo hin soqinaa. Ka UK kaameraamaanii wannoodha. Na himi kana eenyu maqaan isaa? Shukurii Jamaalii fi wannoo ta'uu qaba kaameraamaanii UK dha. Ah, Shukrii Jamaal lakkaa wannaa jira. Yaa Shukrii Jamaalii fi wannoon illee xaa eenyu natti himi firoomsaan illee Okay. Arif akkas ta'an. Inshallah ijoollee UK dha kaameramaanii bareedaan akka nuu dabarsitu abdii qaba inshallah. Isuma warri UK dhagaa ka warra jala jirtan. Sagalee bareedaan uummanni cadhisee waan Jawaar jedhu bichaa cap jedhee uummanni dhageeffatee yoo bakka harka dhayan ta'e harka dhayu. Namni bakka sanitti bar miira keessa gala waan fi. Maal miira keessa waa harka dhayaara moo waa onna dhaaran inshallah bari. No miti nama guutuu nama guutuu galma keessa jiru callisaatti yoo kana callisaatti kaantu iyyaa yookiin ammoo namni Duratti himan kaa sagalee hin barbaannu jedhan bar waan laayivii darbaa jiruu fi maal inshallah namni kunniin nama waggaa 18ti oliiti malee achii gadiiti jira. Xixiqqoo dhufa kaa faamiliin ijoolleen beeksisaa qabatanii dhufanii miti. Adda ijoolleen hin jirtu iyyuu taa Faransaay bar ijoolleen hin jirtu gugurdama gurra nu duuche. No duukara duubarraan jiran daa'imman ijoolleen warri faamilii. Gugurdamatu inshallah quba gurra kaatee iyya bismillaahi. Sagaleen dubartii baatu. Tama warra warra as jiru waan jedhin namni si dhagaa hin lolti ijoolleen bilaa. Haadha gayaniif haadha gayaniif wallaahi nu keessa balleessanii fi qiri simmeetii nu inshallah mataa keessa nu balleessanii. Simmeetiin isin taajii toddaan dur. Ammallee laayiviilee shaddaan kutan. UK katu inni laayivii rakkoo teeknikaa wayiiti.